Fattaallee hanga nama waliin naqu waliin naqee amma nasi qajeelche. Eenyu? Badii tana nama hunda jaarsa namaa hunda fuudhee deemanii magaalaa keessaa buusutti hin jiru. Fedhiin teenya hin taane nu wallabuun dirqama warraati wanuu miti. Amma baar dubbii dhiisiti ni sinnaari waan itti aartu dhabde. Huccuu neela deemtee fiduufi. Gooti fayyaa qabdu muni maraatti. Fayyaan qaba maaliif maradhaan? Duuba akkamitti huccuu kottu na jala deemii fuudhii fi jette. Yoo fuutee maal qaba baar? Waan huccuu siin beekamu huccuu sirraa hin dalagu. Anaas kan irra huccuu si bira beeku baannaan ani bira ittiin naa beekatu taate. Maaltuun tana keessa na naqe munaa ta'e. Egaa huccuu kottu deem fuudhii fi maal? Yoo fuutee Ani maal huccuu qaba? isiin si fidde akkam jeetiin fuudha? Anaas Jaartii kan tiyya waan jedhe. siin jette gaafachuu dadhabbii fi huccuu seera deemee fuudhaan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu daawwattoota hordoftoota keenya. Arragaa waan ajaa'ibaa qabannee isinii dhufne mana baarsa biraan. Afiin ol seenee kaameeraa munaaf jabeessuu deema biraankiin tiyyuma waliin irra dalaguu deemna. Suniifuu an kaameeraa jabeessee bitiifin gabbaa munaan akka ajaa'ibaatti itti dhooftee haa daleetu. Oggaa inni dhufe amma. Irraa dalage akka ajaa'ibaatti. Baa tanatti hin dhoofisee fi muna si jabeessee jira. Achi dhageetii. Gurbaan gaarii dhufaa malee. Gadiin baha rakkoo irra dalage jechuudha. Baar Sufiyaan turee jira hanga inni dhufu ka'eetiin. Daawwattoota firfaa Baar Sufiyaan amma dhufee jira makiinaan isaa alaa itti jiru kilaan sin dhagee. Ittiin deebi'a. Dhufee jira. Dhufee jira akkuma isin jetti. Bahar! Bahar Sufiyaan! Oo. Muna. Salaam alaikum. Waalaikum salaam nagaa. Akkami? Fayyaadha. Fayyaa. Nagaa wallahi. Maal eessaa baateera? Dhufee jiru ilmaan tokko mana jiran ijoolleen duraa irraa bante. Asuma taa'ee isin ture. Maal eessa kutte? Jimaa. Suuqaa kuteetiin. Ayyaa. Jimaa laalee. Ijoollee akkas naan jee immoo. Laamaa turuu fide ummaan. Ati haala waliin garree? Hin jirtu fataan isii jaalladhu. Haala kutteensa. Wayii bitachuu kuttee jaallatanii mucaa. Nagee qabda. Nagee wallahi fayyaadha. Battee haa. Jira alhamdulillah. Maal bakka dhabamtan? Aboo numa jirra. Haaluma jiruun dhabamsiise malee. Seeftiin kunnoon achumaan cal jettanii firraa haftani. Yaa aboo haasanii miti. Nutis biizii taaneetuma. Dhabamne ati nagee qabda. Nagee wallahi. Seeftiinoo fayya qaba. Bilbilaa fi jirtaan. Dubbisutti hin jira lakki. Nagee qabda. Nagee. Eessaa baatere? Irra kanumatti haajaan takka na qabdee si bira dhufe. Maal haayyu? Haajaa akkasiitillee miti dubbuma takka ajaa'iba natti hoomaan dubbadhu walii wallaalee ofirraa. Maal maaltu maal? Nagee maaltu maaltu jettee yaadda? Nagee xiqqaa shafateetti hin aare malee. Fateetti naare? Maali? Fatiyaan akkanumatti maal jee si himu yaa baar nama dhibbi dubbiin akkanaatiin. Akkam? Hangaasii isiisis obboleeyyan maatiin isin ta'a. Obboleeyyan zamanas gara galee hin beeku wallaahi baar. Akkam maal taanee maaltu maal ta'e? Maaltu maal ta'e? Fatiyaan akkanuma na tuttuquu eegaltee. Fatiyaan akkam si tuqise? Waa'ee isii godhallee waan beeku. Maal jettee? Takkaatilee fuula dura dhaabbannee walitti dubbannee hin beeknu kabajumaa fi jaalala obbolummaa ta'uu walirra nu malee. Namni gizee waa namaa godhe namatti hin zaabbatu akkaan beekutti. Maal si gootee maal si zaabbatu? Jidduu ijoolleen deemu deemsa waa'ee nan deemu deemu seete na bira dhuftee habattee waan haafittee. Fakkeenyaaf yoo isiin na bira dhufuu baatte ani waqti na bira dhuftee yoo ani bira isii bira dhaquu baadde deemteeti waan akkanaatiin godheef jettee narraa haasofti isiin. Fatiyaatu waan sii goote yoo hin godhee jee dubbata. Waan akka adiyyaa naa fide. Yaa faa waan hin dubbadhu hin qabu mee na dhiisi yaa. Duuba maaliin godheef jetti kamiin ta'e? Isiin waan takka hin dubbanne. Isiin waan takka hin dubbanne. Deemtuun maalirraa na dubbatti naa goote Ani naa waan godhe. isiin dubbattuun quba qabu yaa obboleettiiti. Naa godhe hin jenneen. Naafuu gooteemi. Ayyee. Naa fidi jeeni gaafadhe. Yeroon biratti hin deebi'e jennee fursaan harkanne biratti deebi'uudha. Laal amma waan isiin sii fiddee fi waan ati seensituufi isin lamaaniitu wal beeka. Sa. Akka dhalaan dhalaatti ilaaltu isiniitu beeka. Dhuga. Yaani waan kanarraa waan hin quba qabu hin qabu. Jechuun yoo si xuyxe Fatiyaan akkana jettee na xuyxee jettee yoo na himte malee anama Fatiyaan tana dubbatte tana dhiiftee hin beeku beekuus hin danda'u. Bahar biratti waa dubbatte jaamu nama biraa biratti. Nama biraa biratti ka deemu intalati hayi Fatiyaan akkana siraa dubbatti malee jetteetillee haa salaam namni gizee nama bira dhufe harkan deebisanii harki kun harka naa deebisaa jee namni wal bira dhaqaa asitti. Akkam naan galleeran dubbiin naa galutti hin jirtu. Maal jetteeti isiin si bira dhuftee deebitee maal dubbatte? Biyyatti hin deemnu deeme duraan. Ayya. Quba qabda. Ijoolleen kuchise hin Gaafa duraan ijoolleen ergeettee niin deemettee kaatee eegana Seefuddin kutee? Eh. Hayyee. Ani taa'ee Seefuddin hin kunne kaatee na bira dhufte. Hayyee. Wayii naa fiddee dhufte waan akka uffataa kana kana. Tamam. Anuu hafee ijoolleen kuttee bira. Eh. Seefuddin kutee ani fursaan na kanne isii bira deemuudhaaf. Dhugaa nama nama bira dhufu tokko biruma dhagaan. Fursaa waa'ee hin harkataniif bira hin dhayne egaa. Ayya. San booda deemtee bara kanattiin muna akkana waamee gaggeessee munaan dhuftee na laalle dhuftee maarra hin taane. Harkuma kiyyaa naa deebiftu. Harka uffata sii fidde moo? Eh. Uffanni gumaataa duuba kan deemtee Naa fidi wayin jeeni ani immoo naa fidis hin jenne ani fidi eenyuun naa jette amma fide. isiin akkas? Ekaa eenyuun jette? Namaan dheeyiteette? Nama sadima afur bira dubbatte. Nama 3 moo 4? Isii gaafatteere? Fatee Akka ati akkana naa jechuun gaafa dhagee. dubbatti bira dhuferee baara naa sittiin himachuu jiraame. Laa amma natti himachuu osoo hin ta'in isuma saniinuu namni waa siimee miti. Fatiya obboleettii tiyya akkana akkana jettee jaani dubbiin tun dhugaadhaayi. Namni kun walitti isin naquuf jechuufi dhugumaan isiin waan san jechuu gaafachuu qabda ka dura odoo naa. Dhugaa Fatiyaa waan akkana haasoftillee jee irraa illee yaanne ittillee yaanne garuu tokkorra lamarra sadirra gisee illee dhugaa qoradhe fudhadhe sammuu tiyyatti. Namni sadeenuu makaana sii hima. Namni sadeen jechuudha kana naa hime. Namni sun Silaa tokko taate tokkichaa san aadi bakka naan jette jee jiru saami gisee kaana dhufetu bakka naan jee kaana dhufetu bakka naan jee. Namni kun sii fi isii waliin naquu ija waan jechuun na keessa jira biraan akka kiyyatti. Eegaa wanni gaafattee Fatiyaa maan gaafatinii siin juuf isiin dhugaan jechuu fi. Wooma isiin jettee yoo taate sitti taa'ee himu malee namni lafaa ka'ee Fatiyaa waan naa fide eenyu quba qaba. Nam tokko quba hin qabu. Ati nama bira ni dubbatte. Nam Fatiyaa tokko waan biratti akkana hin naa dubbanne. fide. Nam tokko biratti hin dubbanne. Kalaas yoo ati nama biratti hin dubbatin. Eessaan dhaqee inni Fatiyaa waan dubbata? akkana naa fide jettee yoo ati nama biratti hin dubbatin isumaatu dubbate ta'a. Amma sanii isiin naan deebifneedha moo gaafa san waan san akkasii fi hogguu sii fiddu akka deebiftuufii sii fidde moo? Dhaa namni maal irratti amma dubbachuu dandeessi ree kana isiin? Ani hin beekne haajaa wallee isin dhuftee anaafus garuu haajaan isin dhuftee yoo naftee hafees biizii irraa jira quban qabu. Haajaa yoo itti dhuftees gaafas ni deemtaafuu sii fiddeemi. Ebar deemuufuu deemta. Deemuuf hin deemaa fuula. Munaan as jiraattee na dhufti jetteetuu siin finne. Gala deemu deemtaa mire? Gala deemuuf deemtii jettee sii fidde. Egaa eega sii fidde deemtee haasofsiisuu maaltu isii akka haasoftu maaltu isii godha ree hin beeku gaan kana. Wanni inni irraa gaafattee jiruuf eegaa oduma ittuu na harree Fatiyaa obboleettii tiyya gaafas naa goote kana maarraa deemtee himtaa. Walumaan gaafanna irraa yaadiftu baar. Tamam, Akkuma rakkoo sirriitti qabu. dubbiin tun na dibdeetiin osoo an dhukkuba jiru lafaa kee mana kee kana dhufee dhufeetti illee isiitti duraan isitti nama jeetiin dhufee isuma saniin gaafadha jee garuu isis mana na gara. Tamam. Ati dura dhufee mi siif isin akkuma tokko jeetti sitti himadheera. Bareeda kalaas an bagana himattee hin aarini siifin gaafadha. Yoo Yoo baay'ee. naa deebisettas ni deebisaaf rakkoon qabu. Garuu isii raawwadhu malee jeetii mana dhiisee dhufe malee. Uffata walii bitanii Uffanni kafana. Uffata walii bitanii hadiyyaa walii fidan akkami walii deebisan duba. Naa deebisii akkami jetti. Silaa naa deebisnaaf afaanii baafattee ana dura dhaabbattee naa deebisnaa jettee barni hin deebisaaf rakkoo hin qabu. Garuu ganda keessa deemtee naa soosanii naan ta'e. Amma namni kun dhugumaan akkana siin jee? Dhugumaan naan ta'e nama tokko miti. Silaa nama tokko taate nama lama sadii afur irra naa eeguuf jira. Garuu an amma Fatiyaa waan akkanaa ni dubbattillee jee yaadu. Jaartii tiyya jechuudhaaf Jaartiin raajjima isii kabajaa faarsuuf rakkoo yookaan qabu. kaan isiirraa dubbii tana onna godhuudhaaf hin jiru. Fatiyaan nama waan namaa godhellee deemee dubbatuu miti. Ilma namaati dubbachuus ni malti. Hin murteessuuf an hin dubbanne jeeti. Yoo guyyaa keessaa gaa waan akka amala akkanaa Waan kana takka fidattu silaa waa taate. fuutee fiddee namarra ni keessa. Laa ani akka kiyyatti anaa miti isiin waan akkanaa ni gooti jee yaadu. Yoo ammoo waan kana dubbattee jiraatte sana naatu gaafata. Hin aarin taa'e kalaas. Ana muuman naa gaafachuun fedha irra hooma lama. Waan lamaa mitii kaa kun siifin gaafadhaa baran ammaas. Yoo isiin nama bira deemtee kasi dubbattu taate. Naa fidee attu fiduufi nama bira na haasa'u narraa dhaabu. Wallaahi mee waan kana hunda ati irra geenya Walumaa baramee dhaabbadhu. argtu isiin. Irra geenya waan hundaafuu. Bahar. Bahar asaas dubbadhu gadi hin deemirree. Ittiin bilbilaa dhaabbadhu ammaa waan dhuftu. Ittiin bilbilin kottu atummaan deemiti mana kiyya qaba ittuma koo wajjaanee huccuu sii fuutee fi fiddee fi deebiftaaf. Maali? Huccuu sii dhuftee fuutee fiddee fi deebiftaaf. Honnoo jitee huccuma sii ta'uu ni fidaaf wanni waan hin taane achi maqaa. Boo khayrii ta'e dhayan huccuu siitii fi kanaan beekaa miti. Huccuu sii tamaaliin fidaa kan. Duboo sassu dubbadhu. Eessa gad deemta baar mana keetiin jira. Duuba na himatte itti bilbileen sii gaafadhaan jechuu jira mire deemeetiin bilbila fudhee itti bilbilee fideetu. Na jala deemi huccuu sii fidee fiti. Akkas san booda isii fi isii wal dubbattani. Ana kanallee isiin seene maas. Akkam Ol deebire. Huccuu fatiyaatiin an tasi isiin sii fidde deemee fuudha. Yoo ol deebite hoo? Maaltu na fuuseen huccuu isiin sii fidde deemee? Naa gaafadhu jette siifin gaafadha. Hayi huccuu deemi fuudhiin akkam jechuudha? Maal Afaan jechuudha? cimaa ol dadhabe. An tasii fiddee mi tasiitu otoo wanti jiraatte wanni geessee na fuuse maaltu jira? Hayi. Munaan akkam jette isa? Huccuu sittiin kannaa fi jechuun maal jechuudha? Naa gaafadhu jette siifin gaafadha. Wallahi bahara waa kana seene wallahi an waan akkanaa kana irraa illee mee. Duuba akkam nan seeni mee fakkeenyaaf mee maaliin godhu? Huccuun deemee fidaa si jala deemee fuudha? Maaltu wayyaa duba? Maaltu wayyaadha? Tana gaa isinii wal gaafata naa gaafadhu jette immoo siifiin gaafadhaan. Eeqa isii naa gaafadhu jette siifiin gaafadha. Huccuun ammoo si kanna jechuun maal jechuun huccuu si kamtiin dhaqee huccuun isiin sii fidde fuudha. Wooma sanuu munaa teenya wooma sanuu waan isii dubbise anaa dubbisiise anaatu gaafata. Siifiin gaafadha malee nama huccuu isiin sii fidde. Yaa'i koottuu fuudhii atoo maal jechuu akkasni dubbiin akkana. Nama huccuu isiin namaa fidde deemee fuudhu. Samuun irraa baatee qalbummaan tun bakka kana gatee si badala deemee namni nageenyi namni nagaa na tuffatu irra na wayya jeeti baatee. Ati haara biraa qabda moo tanuma? Aara biraa maaliif hin qabu? Bakka ol seenii taa'i kaanii eege fatiyaa sanaa fidee dhufa. Yalla Ol seenii taa'i fatiyaa sanaa fidee dhufee sii gaafata. Ammoo fidii hoo. Egaa fideen siif hin gaafata. Yoo isiin namarra akka deemtee akkasi dubbattu taate. Kanaaf deemee sii Namni gaafate. yoo dhagee mana ittuma eegee yoo itti Tamaan deemee bara waan an takka sin jiru. dinne bara. Fatiyaan hin jennees hin jiru. Garuu jaartiin tiyya nama waan akkanaa jiru miti. Ammoo isii Anteen fidee akkasuma ni nama ni kabaja akkasatti jeeru maa humna inni waan. laalate imma anumaanuu bara huccuu koo fuudhii jechuu jirta neela deemi. Huccuun sun sirarra kuma gisee dhufu san fidee dhufee qalbummaan tunu bika takka dhagatteessi. Sadarkaa illee kabajaan dhabu. Kuna. Hobaa. Fatiyaa ani bakka jirtus niin beekate. Anaa deemee fida haara malee taa'iin eegi yoo isii waan kana jette sirratti hin gaafadha. Aara mana hin dheeratu gisee ol deebi'ee ol deebi'ee gatteessa sana gad deemta ba'an. Bara manii fidaan jee. Ati qoy mee isin irra maal fakkan achi dhiibuu feete yoo jaarteet illee taate. Ajaa'ibaa Usaamee. Maal irraa achi dhiibe nama? Irraa achi dhiibu jirta ba'an. Jechuun maaliin irraa achi dhiibe? Namni jaartii illee ta'u akkana waa hunda irraa achi hin dhiibu. Duuba akkamiin godhaaya? Fakkeenyaa jetteen jaa. Siin gaafadhuun jaa. Ani beeku wallahi fatiyaan duraan akkanatti illee jeeyyaanni mumkin siitu huccuusan. Maaliif geessisaa fi huccuu akkana qaalii Ani jetteeni? qubaa'uu qabaa obboleettiti. Qaalos bar ilma namaatiin dhumne malee inni Akkasumarraa hin dhageeyu. Fatiyaan eessa Fatiyaan lafaa haa ta'e jecha kanan illee hin jettu. Anillee akkasuma jetti yaadee yoo jetteen sababa keetti gabbaatee nama jettu illee hin beekneen. Anaa jechisiisa. Mumkin ni malaree. Waan fatiyaan sii geessise qubaa'uu qaba. Ni malaree baan akkamiin lafaa haa ta'e. Wallaan qubaa'uu qabu. Waan isin sii geessisan quba qaba. Dubaan ma ati maaliif akkanarraa ani waanuma akkanarraa achi dhiibduuf hin dhabeewu. Jaartiillee yoo ta'e namni akkanarratti irraa achi hin dhiibu. Tamaamee akkamiin jaa. Siifiin gaafadhaa fatiyaan waan akkanaan yattiin beekuun jeeni akkana eegaa har'a guyyaa keessaa jechuun malti siifiin gaafadha eegaan jee siitu jechisiiseen akkami duba. Anaatu ana amma huccuma siif iddee quban qabu waaya. Gizee akkanarratti irraa achi dhiibdu haa nagaa. Anumaa shakkisiifte baar. Tamaam itti bilbiliiti ati. Ani deemeetiin fidaatu wanna si godheemi itti bilbilii mana keetiin jira kottu jeen asumaan si dura taa'ee gaafadha. Tamaam itti bilbili. Kunoo deem bilbila kiyya manicha anu fidi. Itti bilbili harka keetiin. Itti bilbilu hin dinne bar. Duuba eegaa maali? Ani waan irraa achi dhiibdu. Yaa Rabbii kiyya. Ammunaa irraa achi hin dhiibne siifiin gaafadhaan siin jechuu jira. Eegaa. Numaa bar aartee illee jechuu fedha bar baal Ani ilma qabu naare. jirta. Mana kiyya jirta qabu jirta malee aaru jirta. Siin harkaa mi aaru Hayyoota isitti naaru kateetti naarata jecha kana jetteettu tanatti naara malee waan isiin jette kanatti naara malee sitti naarre. Arraas boruus sitti naaru. Yoo immoo isiin dhugaan jecha kana siin jettee jiraatte san murtee anaatu beeka. Antasiiti tan aarsitu. Malee an Ati sitti amma naaru. waan aartuuf isin qabdu baar. An afaan huccuu koo fuudhii adda akkamitti hin naarre duuba. An huccuma sanuu hin beeku. Kun akkana kaatanii nan ja'oos. Duuba anaa seera deemee fuudhaa jira. Eegaa maamil keetiin fuudhe. Yoo fiddee darbiteef maal qabdu? Ammoo. Eegaa. Akkamittiin fidee darbaa? Jecha isiin jette kana gaafachuu dadhabbii fi huccuu si jala deemee fidee darbaa fi. Ani jechuma kana abbaa jechuun waan beeku. Ati wallahi akkasitti ni gabbaatee namatti namaan jettus akka itti akkas ta'e hin beeku. Amma baar dubbii dhiisiti ni sinnaari waan itti aartu dhabde. Huccuun eela deemtee fiduufi. Gooti fayyaa qabdu muni maraate. Fayyaan qabu maaliif hin maradhaan? Duuba akkamitti huccuu kottu na jala deemii fuudhii fi jette. Yoo futee maal qaba baar? Waan huccuu siin beekamu huccuu sirraa hin dalagu. Anaas kan nama huccuu si bira beeku baannaan ani bira ittiin naa beekatu taate. Ammaan tun tana keessa na naqee munaa ta'e. Egaa huccuu kottu deem fuudhii fi maali? Yoo futee Kan maal huccuu qaba? isiin si fidde akkam jeetiin fuudha? Anaas Jaartii kan tiyya waan deeme. siin jette gaafachuu dadhabbii fi huccuu seera deemee fuudha. Haa duuba anaan bilbila fuudhee itti bilbila. Yoo hin deemne yookaan kan bilbila kiyya fidi haa. Tamaam deem fidi haaya. Egaa ittiin bilbila. Huccuu seela deemee maal godhamu fuudhan? Ati maaliif harka na geessa? Amma huccuu fuudhi naan jettan huccuu maal na nage buna? Deem bilbila fide kattiin si bilbila siin jee. Yoo fuutee fidde maal qaba baar? Fuudhi. Way maali kana jechuun gaana dhiise amma nan aarsini. Baar naarin dhaabbadha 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 kunoo Maal? Frank. Firaankii kam? Frank Frank. Firaankii huccuu ganda keessa deemee fuudhi jettee narra dalagaa. Dhiifama. Wanna kun prank. Piraankii kana nama aarsanii piraankii nama dalaganii. Ati amma kanuma akkana aaree olkaa siraa buuse. Huccuu ganda keessa deemee fuudhi kami jettare? Maal qaba baar yoom fuudhe siin jee. An huccuma sanuu quban qabu huccuu bara deemii qonna ele deemii fuudhi jetta maal jechuu kasni? La Fatiyaan nama akkas ja'ullee miti nama jechuufillee taa'u miti haa galatamtu dhugaa akkasuma naaf fiddee jirti. Yaani hedduun jaaladhaa hedduun Bara fuula kabajaa. gurraachomsitee uummata piraankii jettee kana piraankii kana Maaliif waan dila kana walirraa turreef piraankii takka takka hojjechuun gaariidha jeeti kan isin. Oguddaa turan bar waan nama gammachiisaa waan nama kofalchiisaa nama irra dalagan. Tana maa Gammachuunis arsitee kana nama boodaan gurraachomsitu nama irra dalagani. Gammachuunis boodaan dhuftire. Ajaa'iba. Ati oggoo akkamas dhuftee kaameraa dhuunfattee piraankii dalagde. Anaa fi bal'oon wajji dhufne micoo sanaan irraa hin bantu wayii ijoolleen ta'e hedduu na beekti. Naafi bal'oo. Eessa inni noo fattaalli kun. Inni gabbe dukaana wayii bitadhe jee. Fattaalli hanga nama waliin naqu waliin naqee amma nasi qajeelche. Eenyu waliin? Badii tana nama hunda Aha. jaarsa namaa hunda fuudhee deemanii magaalaa keessaa buusutti hin jiru. Ani amma sanis quban qabu irraayis tureetiin jira nis ni beeyta mashkula tokko keessaan jira sanumaafuu wajji deemaa dhufne piraanki takka jira baay'ee irratti hojjechuu qabna jennee piraankiin biraatillee ta gammachuu boodaan jirti jeetii yaada. Yuutuuba ni eegalte. Eegaluudhaaf amma yaaliin qaba. Duuba viidiyoo si dalagee jira. Amma isumaaf hin dalage tana balloo shawif hin dalage. Balloo of narra dalagde. Kana fattaala akka inni magaalaa waliin laagu jiru piraankii maal narra dalagdaa fi miti haa ta'u garuu. Ati amma dhiifama nuuf goote. Maaliin godharee piraankii jettee duuba akkana hedduu na aarsite. Isin warra YouTube kana akkana gaa maaliin isinii godha? Jechuun ittumaa uyyaanne ani waan viidiyoo waraabuu zamana kanatti. Maaliif waan ittiin Ana abbaataan nama birraa hin eegaa dhugumatti atis viidiyoo dhaabdee jirta. Dhugaadha Kanaatu beekin jira. nan shakkisiisanii. Haa ta'u waa hundaafuu gaa assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu hordoftootaa fi kabajamtoota Balloo Shoowi. Hordoftootaa fi kabajamtoota Balloo Show munaan akkana na goote haa ta'u hedduun aaree garuu gaa piraankii jettee gaaf tokko baarii irratti dalaguun hafan qabu sanumaafuu dhiifama godheetiif hin jira. Baay'ee.